Akkuma maayikiin gijii amma dhiifama gaafadhu, Oromollee dhiifama gaafadhu. Waan amma itti Eenyu an adurree dubartii akka dubartii, dhiiraa akka dubartiitiin dhiifama gaafadhaan? Maannoo tokkummaa eenyu abbaa isaa? Eessa abbaa isaatti beeka tokkummaa? Maannoo kana chiggaaramii kana kun gaazexanyaa dhaagaa hattuu baasaatii waan nyaatee buluuf fakkaatu fuulii nyaadhu jedhin akka dhiiraatti dhiira dhiiraa urgaa'u. Oromoon takkaa Hidhii haphii kana. Oromoon takkaa waan takka sin gooneeti. Wallaahi Oromoon waan akkanaan godhe namatu akka dhuunfaatti eengadda gaafa eengadda kadhadhu sana wallaahi ijoollee Harargee takka takka dhufanii na gargaaranii, asitti sanuu sababaa hiriyoota kiyyaa dhufanii na gargaaran. Jara qofa jarri gaa akka familytti na gargaaran. Oromoon 5 ሳንቲም nan gargaarre. ብሶት አለብኝ እኔ፣ ብሶቴን አትቀስቅስብኝ። እኔ ኦሮሞ አይደለሁም፣ አን ኦሮሞ miti። የአማራ ልጆች እኔ የእናንተ ነኝ፣ አግዙኝ፣ እርዳታ ፈልጋለሁ። ኦሮሞ አላግዝሽም አለ፣ ግን ደግሞ ኦሮሞ ነሽ ይሉኛል። Akkasitti ነው hojjedhan እንደውም ቪዲዮ amma si galee akkamitti Oromoon maal na gargaarte? Maal naa kennite Oromoon? Maal naa kennite Oromoon? Akkaawuntii kee fidi jettee maal naa kennite? Bisootiin kiyya natti kaasiin dabbal, bisootiin na jira ofiifuu. Maal naa kennite Oromoon? Bakka na dhaggeeffadhu. Hadeengadda giftii sii kenne sun ilma Oromoo. Ilma Oromooti, akka dhuunfaatti akka obboleessaatti na gargaare. አይደለም። ምንም obboleessa, ምንም ዘዋጅ, ምንም jaarsa, ምንም ታታሪ Bakka አይደለም። Oromoo bu'ee naan kennine, bakka ofii bu'ee naa kenne. Bakka ofii bu'ee naa kenne Oromoodha. ቆይ Bakka ተረጋጋ። ofii bu'ee naa kenne. ቆይ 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 ቆይ፣ መጀመሪያ ጊዜ gaafa viidiyoo waraabdu, gaafa waan san jammartu Oromoo irraa gisee nyaata Oromoo aadaa hizbiin warri social mediadhaa inarraa nafinaa kan tureeti. Waan na gargaaran seetan ta'ee. Hoggaa sadaqaa Oromoo quufan deebi'anii haatu namaluma warri miidiyaa kanarraatti hundi isaanii. Yaa Oromoo koo jedhee boo'ee waan takka hin arganne jararra. Viewun irratti baay'isan. Viewun irratti baay'isatan. Zero. Hahafelleen kanaan isaa kanuma dhaggeeffadha Oromoo. Ani Oromoo miti, Oromoo miti. Yaa. Hara Oromoon eessatti na gargaarti an? Oromoon afaaniin na sossobdu. Ishii qofas zayina amma Maal warri isaa hafes akkanuma akkaawuntii jaanilee warning, warning. Ol baafte ishiin ol baafte malee Okay, dhaggeeffadha ammaa taruma. hafelleen akkanuma beeku. Okay. Quba qabadha Oromoo Maal hafelleen wallahi ilaali akkanuma. okay ta'e. Wani Oromoon akkana jedha, warningi nanta Abiy Ahmed tu na lolaara moo? Warningii miti, sila waan biraa irra. Dheengadda biyyaan deeman jettee waan nurraa guurrattee maaliif biyyarraa hafte? Yaa dabbaan waa sitti moo? An dhugaa rabbii gubaa natti hin kaasin. Isuma dhugumaa qubna gara naasaa ammaan. Okay. Bisootiin na jira laal. Ani akka Oromoon tala Oromoo takkatti miidiyaan Oromoon natti fayyadamte malee ani miidiyaatti hin fayyadamne. Isa dhugaa si hima, qubna gara yoo haasofne. Maaliif yoo naan jette, famousoonni gizee geema qabatan irra deddeebanii gizee qabatan mana ijaaraniif, wal fuusisan, waa meeqa godhaniif. Ani kun eengadha rakkadheera jedhee Oromoo akka geemaatti na gargaaraa jennaan namni sadii ani hin beekne, namni afur, namni shan dhufee karaa hiriyoota kootiin na gargaare. Oromoo na gargaaraa garagalee na gargaare hin jiru. Family kiyyaan na gargaare, family kiyyaan na bira dhaabbate. Sanuu anuun kadhadhu jedheera, ijoolleetu "Fatu, please, bakka $100 taatu si fayyaddi" jennaan gadi ba'e. Garuu salphadheetiin ol gale. Obbolaa nama akka obbolaa hiriyoota kootu obbolaa isaaniitti himanii dhufanii na gargaaran. Ani koo dabban akka Oromootti jaalalaan barsiisee bara. Ummata ijoollee biyya Arabaa kana yenee maal hojjechuudhaan. Fatoo qoy, nutti isin ijji lama irratti osoo biyyan galeen hafte si gaafanna. Lammaffaa kana lafaatee wajjin osoo wal lolle gettanii agandaa Oromoof uumtanii boodattiin maallaqa Oromoodhaa guurratte si gaafanna. Sadaffaa hati tokkummaa arrabte si gaafanna. Afuraffaa haa ammaan Oromoo miti ana maal gette si gaafanna. Fatiyaa, ati agandaa godhe waraanni sirra banamee jira, baay'ee baay'ee waraanni adunurraa kaasee Fatiyaa irra banamaa nagee buli wala gara waraana. Ciao, kutaddeem. Oromoo miti an. Oromoo miti, deema waraana buusa. Wallaahi waqasaman billaa Oromoo miti. Maal fiddan? Mana mee maal fiddan? Mee isin mana keessanitti na waamaatii mana banadhaatii. Dabbaan warabbal ka'abaa yoon ani dhufe Oromoo. Dhaabbadheetiin fincaan akka dhiiraatti dhaabbadhee fincaa. Dubartiin gaafa operation taatu dhaabbattee fincooftimi. Ani dhaabbadheetiin isinii fincaan. Paantii malee asirra isinii dhufa yookiis. Yoon ani gabbayee dhiifama gaafadhe jechuudha. Lolola guddaa. Dhaabbadheetiin akka dhiiraatti fincaa. Dubartiin silaa operation gaafa taate dhaabbattee fincoofti miti, akkas jedhani yaa. Kuni Ani waan haaraa immoo dhageesse. Fayyaa kanaan. Yoon ani namni takka duula natti banadhu famousiin ta'a. Sini galee?